Faarfannaa 23 lakkoofsa tokko baafadhaa. Faarfannaa 23 lakkoofsa tokko. Faarfannaa 23 lakkoofsa tokko. Macaafni Shanan dubbisa ka'e Waaqayyo tiksee kooti anumaa hin dhabu. Inni marga lalisaa keessa akkaan boqodhu hin godhu. Gara lagatti aara galfataniittis na geessa. Inni lubbuu nutti hin deebisa. Maqaa isaatiif jedhee daandii qajeelaa irra na gaggeessa. Ani bowwaa dukkanaa sodaachisaa keessa yoo na deeme iyyuu hamaan natti dhufa jedhee hin sodaadhu. Ati na wajjin jirta. Uliin keetii fi dhaabbanni kee anaa jajjabeessu. Utuma warri na cunqursan ilaalanii ati maaddii anaaf hin dhiyeessita. Mataa koos dhadhaa ejersaa hin dibda. Xofoon koos guutee hirran dhangala'a. Iyyee bara jireenya koo hundumaatti gaarummaan kee farcummaan kee na duukaa hin bu'u. Guyyoota kana hundumaafis mana Waaqayyoo keessa nan jiraadha. Haleluuyaa. Amma immoo faarfannaa 91 irraa isinii dubbisa. Faarfannaa 91. Namni golgaa isa hundumaa gararraa jiru keessa jiraatu. Gaaddisa isa hundumaa danda'u hin buufata. Waaqayyoon ani koruusitti galeera. Ati masaraa gooti. Ati Waaqayyo koo isa ani amana dura hin jedhe. Waaqayyo kiyyoon siif kaa'u dha'icha nama balleessu irraa si eega. Si oolcha. Harka isaatis si golbooba. Bobaasa jalatti koloon gatta. Amanamummaan isaa gaachanaa fi marsaa siif hin ta'a. Wanti halkan nama sodaachisu xiyyi guyyaa gan namatti dhiibamu siin sodaachisin. Dha'icha dukkana namatti dhufu dhukkubaa deemaa saafaas nama balleessu sin sodaatin. Kumni tokko si bukkootti kumni kudhanis gara mirga keetti yoo kufan iyyuu wanti hamaan namatti dhufu kun sitti hin dhiyaatu. Ati garuu ija keetti ilaaltee gatii warra jal'oota baafamu hin argita. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Ulfaa eebbifame. Yeroo gabaabaa kana keessatti dubbii keessa ajaa'ibaa nutti dubbata. Haala jirruu keessa maqaa Yesuus hin jijjiirre. Hamma sadarkaa itti aanutti dabarsi. Maqaa Yesuus namni gadda yeroo ati sagalee keenya jajjabaatu. Namni kofee jiru jiraate dubbii keenya haa ka'u. Maqaa Yesuusin gara haaraatti nu dabarsi. Maqaa Yesuusin amma dubbii keenyatti dubbadhu dhiiga keenya qulqulleessi. Hafuurri kee ayyaanni kee duwwaan gidduu keenya haa deddeebi'u. Ati duwwaan nurratti moo'e. Ati duwwaan irree kee agarsiisi. Maqaa Yesuus gooftaa sitti jaallattee jedhitti kadhannaa keenya kana dhaga'i. Ameen. Eegumsa Waaqayyoo nuuf qabu beeku. Haleluuyaa. Akka Waaqayyoo isin eegu beektu eegumsa Waaqayyoo beeku. Faarfannaa 23tti Waaqayyoo tiksee kootii hanuumaan dhabu inni marga lalisaa keessa akkam boqodhu hin godha. Waaqayyoo tiksee kootii hanuumaan dhabu inni marga lalisaa keessa akkam boqodhu hin godha. Gara lagatti aara galfatanittis nageessaa. Eegumsa Waaqayyoo ofirratti beeknaa nuti. Meewuu namni eegumsa Waaqayyoo ofirratti beektan harka keessan baasa. Waaqayyo guddaa sinaa eebbisu. Eegumsa Waaqayyoo. Waaqayyoo maal tiksee kooti. Tiksee jechuun waan biraa miti eegduu jechuudha. Kan eegu, kan tiksu, diinarraa. Hoolonni sadiidota akka nyaanneef irraa kan eegu. Yeeyyiin akka hoolota hin balleessineef irraa kan eegu. Maal jedhama? Tiksee jedhama. Kanaaf tiksee Waaqayyo tiksee kootedha. Faarfannaa Daawit mootiin Daawit gaafa faarfatu. Faarfannaa kana kan faarfatee mootichi Daawit Israa'el bulchaa kan turetu faarfatee Waaqayyo maal kootee? Tiksee kootee. Tiksee maal asirratti jedhama? Tiksee jechuun akkamitti hoolota eega? Dur yoo nuti hoolota eegnu maal goona? Hoolota gaafa eegnu nuti duuba deemneeti oofnaa fuuldura gara hoolonni immoo numa fuuldura yaa'u. Inni macaafa qulqulluu tikseen Yesuus Kiristoos immoo kanarraa addan. Tikseen Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 10 yoo dubbifattan tikseen maal godha? Fuuldura deema. Hoolonni immoo sagalee koo dhaga'anii na duukaa bu'e. Nuti sagalee Yesuus dhageenyee warra duukaa bu'eedha jechuudha. Kanaaf hamaan dhufu hundumaa wanti hoolota nyaatu wanti nama barbadeessu gaafa dhufu calqaba heenjisu fuuldura dhaabatee eegarraa jechuudha. Irraa fayyisa jechuudha. Tiksee inni seenye Yesuusidha jechuudha. Nuti hoolota duukaa deemna waan nuti dhufu hundinuu eenyutu fuuldura deemee nu fuuldura kaasaa deema Yesuus Kiristoos. Humna Yesuus Kiristoos immoo wanti mo'achuu danda'u hin jiru. Haleluuyaa. Kanaaf Kiristoos Yesuus nu fuuldura deema inni tiksee keenya jechuudha. Nu sagalee isaa dhageenya jechuudha. Haleluuyaa. Eegichi Waaqayyoo kan namaarraa adda kan firaarraa adda kan qabeenya keenyarraa eegichi warri biraan nu eeganirraa adda jechuudha. Eegichi Waaqayyoo irratti adda. Eegicha Waaqayyoo adda ta'e kan namni hundinuu gadi fageenyaan Waaqayyo akeeka maalii akka baay'ee seeku beekuu qaba jechuudha. Maali kanaaf macaafni qulqulluu inni Israa'elan eegu hin rafu hin muuge. Namni nama eegu fakkeenyaaf mana mootummaa kan eegan hin rafu miti darabee rarrafu gidduutti dadhabee rafuu danda'a. Gaafa diinni isa miidhuu danda'a. Akkasumas immoo diinni isa caalu yoo dhufe eegduu sana barbadeessatti immoo isa eegamu sana miidha. Eegduun inni keenya garuu waan isa mo'uu danda'u hin jiru. Haleluuyaa. Dhufee isa barbadeessee si fudhachuu kan danda'u jiru. Kan nutti marsee nu eegu Yesuusidha. Fuuldura keenya kan deemu Yesuusidha. Duuba keenya kan jiru humna Waaqayyoodha. Ergamoota Waaqayyo sanaaf samii kana uume. Inni mana
Yesus Kristos dua gara gashe kaira. Amen. Arfin dua jabera, humni dua jabera. Amuri damro ifatabera. Yesus ini sirra jiru, humna si fundra jiru ini batamala ini batam. Amen. Ini batayna me. Ini bata. Hallelujah. Yesus nuwa jira. Yesus nuwa jira me. Yesus nuwa jira. Hallelujah. Ekichua kayo wanta kusaba ya ukesa kama. Ekichua kayo arkadua sabiti. Meshawa duwa atesi ya kadon tari. Wansi barbaach sunduma ukesa tika. Amen. Wanna barbaach sunduma ekichua kayo kisa jira nami. Wanna barbaach sunduma ukesa kayo. Nuti duwati ora takafe egnu. Olan ni kuni belok te horing ka belok esi marka barbaach sai te omna tiksan kare ni mocho kesa horing don dani ko kore ra oshita to gargara garan sari ka saka matin ke nyagari mai to garao ilan paye belani wo buta chubar par huja buto man deri ho to gargari tino brosh tiksan garin garu gara marka kabut jo barbaach sat hori chawa barbaach bishanga horor bar bishanga basa akate ge gaho garan ori brikke sagalu ege sa dura kaawtani hori bel kanani wani ori ege be ko wante. Hallelujah. Oh, gafna namo te bantik se mo agai buddha sai bizu. Orin ko siriti bela bate orin ko yetu setika mara chura. Hallelujah. Tiksa sana wa mar ba sande ba. Garu Kenya Yesus nu tiga gare to da no bisa duega. Amen. Nami ori sa ga Yesus ka dare exisa jara. Yesus garu nu tiu. Hoga sa thane do jiru. No mara tika dare do dare ho sa diga sanu se. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Karshin ka dare mi tiyo kismo special force wai nando ke ti marsiasi e gadon tane huma sa be chi. Amen. Mali fondran de mai. Amen. Ke no la da Yesus ka diro de magara ya bundwa. Sagala mo na ke du ka de mai chora. Hallelujah. Du ka de mai chora. No ni sagala sara ke ya du ka mu ne. Sagala samo ki bi jawara. Hallelujah. Yesus ke bi jawara. Amen. Wan bar ba de chi ke sa sigora chundan do. Amen. Dai no ko basara ta ni sigora chundan do. Amen. Kawai sigora chundan do. Amen. Ni sigora chundan do. Ni sigora chundan do. Ni sigora chundan do. Ni abo sigora chundan do. Yesus ke sigara. Amen. Me Yesus ke sigara. Amen. Yesus ke sigara. Hallelujah. Amen. Wangeli Yesus Kristus akan futat ufatat. Amen. Akan marit. Akan ufatat. Yesus ay kedua akan ufatat. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Ye jo bashi na le tiya kam du sidan sin barbare misaili ke moto lage blue kay kam sidanda. Yesus jecha to kondi. Amen. Wanta ko soda tajir tunduma Yesus jecha to kon barbare. Amen. Hallelujah. Amen. Lola sirati kinde feme hunduma Yesus jecha to kon barbare. Amen. Ye barbare. Amen. Barbare. Ak Yesus. Siruamiti. Yesus gaba siye gumati ke. Amen. Malif fakenya bi Abang kene, gara mo kene. Amen. Yo sane kamu rabatani, yo samira yani sache wa namu, sami mo kene sane kawa. Amen. Bakabu sadis. Amen. Hallelujah. Bakenya bi, abang mana ke oki gofta na manya, tina na gofta na manya yote, si jere sane. Amen. Bangelu mo jere wate. Amen. Si jere pore sate. Amen. Si jere mati kayega. Amen. Si jere sabagwani o jirega Yesus. Amen. Hallelujah. Amen. Yesus na wajin jira. Amen. Yesus na wajin jira. Hallelujah. Amen. Jorong ke baba mante e kishawa ele ke samala ke rositim. Inni garam margali sajja. Margali sajji jo holani ke sarate ke sajji ifti ab baka gammachun an birayro biraba ore ne gammachun ke sajji ifte ke abattochu be nyaate udde kaate. Hallelujah. Amen. Idot bogo tu ke sajja. Amen. Hallelujah. Akare gammachun ke sayoki en ju sirrachu Indan Dawi, isakan amar kali isai. Hallelujah. Wan berbadi kesal gammachu sikit saja dulu hincala. Amen. Gammachu tidak akhir gerung simbaran. Waten nu berbadi nu satisfaction itu kofi. Abenya semakin nasi akhir itu kofi nu fi satisfaction ini jalan itu. Maximum point ini jalan mana wan bayi jalan cikis komisi kamera satisfaction tergacu. Ama beri orang itu enggak mana beri orang ini satisfaction jalan. Satisfaction tergacu. Garu fede na madanga kam unlimited huma wants unlimited resource wanton nu kam nu mai wanton nu fede ke barpas limited isa answer or tivru ni mo kono sira sanka laban akka or sima tangochu ikono sira hada u yumale non biya na ton preparatory satisfying ta naga injin gava ojin kam no jero ga so do ne ton kana bara di masasi degree akkasuma mo PhD jenna dem fede ke nya dangal kam Abenya sekarang mana yo jalan ni mana villa na foki je na kana kasi wanda bare na jora to man fa wanda kana pinjami ni o to kana chargi people ni fanni ka bi people te foki to jabe foki ya
Dios deemu to jira. Adoo ta fedhii keessa biyya lafa daangaa qaba. Fedhii daangaa qabetta Yesuus Kiristoos gaafa keessa jiru. Thank you Jesus. Amen. Nagaa duwwaa nagiisa. Amen. Kana nama yejiisa furaa kayyaa duwwaadha. Kana wantoota maateriyaal biyya lafa raayyaa dhaqee kaati. Yesuus irraa gadi bara bara hanga madala fedhii bajaa. Hallelujah. Wanti lingala sifratee bahuujiru Yesuus keessa jiraannan. Amen. Wanti jira. Amma shabii yeroo keenyaa fi asumatti gabaabsa. Haa ta'u malee inni lubbuun itti deebisa maqaa addaa jedhee daandii qe'e. Eegichi Waaqayyoo maqaa isaaf jedheeti. Ameen. Maqaa Yesuus irratti waamee waan barbaade dhabaaf akka barbaade ta'e maqaa isaaf jedhee daandii qe'e jedhan as gaggeessa. Ameen. Dandeettii keetti kan akkasuma. Inni kan biraa bowwaa dukkanaa sodaachisaa keessa jala deemeyyuu hamaan natti dhufa hin sodaadhu. Kana jechuun namni eegicha Waaqayyoo ofirratti beeku konfiidensii guutuu qaba. Hallelujah. Amen. Bakka laphee dhiibee maddoon matti. Maala ta'uu baduu fi maala rakkinni akka waan hin badu Yesuus keessa jira. Amen. Isa namuu eessa irraa dhabeettu karfana sagalteen tokko isaanii dubbisee irraa akka jedhu maa dhabeettu akka jedhu namni golgaa sanduumaa irraa jiru keessa jiraatu gaaddi sanduumaa danda'u jalan buufata jedhu Waaqayyoon immoo akkas jedha namni akkasii. Eenyu jedha namni jiraatu golgaa sanduumaa eegicha Waaqayyo sana keessa namni jiraatu akkas jedha. Akkas jedha Waaqayyo maal jedha. Ani kolositti gareera. Amen. Confidence dha. Ati basaraa kooti. Amen. Kambrao. Ati Waaqayyoon ko ani amaadudha hin jedha. Amen. Na yoo akka jira confidence dha. Namni akka jira dubbachuu danda'u. Namni eegicha Waaqayyoo hubate. Amen. Gargaarsa Waaqayyoo nama hubate. Atarree eegicha Waaqayyoo si hubadhu malee confidence qabda jechuudha. Amen. Haala keessa jirtu keessatti yoo tokko sodaa malee haa ta'u Waaqayyoo masaraa godha, oolchaa godha, na ceesisa, na dabarsa akkasina godha jetta. Daawit keessatti ko inni ani uursa sodaachisa kisiin jiraadha jechuun achi keessa jiraachuudha. Nama achi keessaadha. Gowwaa dukkanaa sodaachisa keessa yoo jiraadha iyyuu Waaqayyo achi keessa nama asaaree farfataadha. Yoo achi keessa jiraata iyyuu Waaqayyo achi keessa si baasa. Maaliif namni kun sodaa waan sodaachisaa baay'ee rakkoo akkasii keessa himaa akka jira. Eegicha Waaqayyoo beeka. Du'a keessa yoo jiraata iyyuu achi keessa si baasa Waaqayyo. Akkatti eegicha Waaqayyoo biratti beeka. Jira Yesuus. Kana duwwaa miti. Eegicha Waaqayyoo biratti beektatanii akkatti aadataan uummata dhadhaa ejersaa mataa kee irra dibaa. Ameen. Hallelujah. Ameen. Dibata otoo diinni kee ilaalu. Nisiyyi gurfatoo ilaalu. Gamaa fagoo dheeratoo ilaalu. Amma haaluma sana keessa baatee dibamuu kenna. Addis yaachuu isaanii. Yesuus gooftaan. Sabii yeroo keenya hin ga'a. Hallelujah.